Sanii jeen duba isaanii guutuu bakara akka nama laa kanaa nyaachuu deema. Nyaatuma kanaa ol siidii sidiin deemaa. Atuu nama guddaa. Masha Allah, Masha Allah. Rabbi isin Masha Allah. Egaa riba kana illee isaan eega. Intal fatara luqqanna ba. Way asii meeqa fatara nama asii kaatee kushiinaa sana seente fatara taatu nutti. Obsi haa. Dhiquma naa wayyaa abbaa mana wayyaa. Haga yoomiin obsa saamee gamee eega riba kan. Obsi asii ollaa kanaa taatu ollaa kanaa taatu ollaan nu cinqa. Asii taatu si mana kana isaa nu cinqa fataruma kanaa hin nyaannu. Ay. Namni jabaan nama obsee. Saniif jeen duba isaanii guutuu fatara akka nama laa kanaa nyaachuu deema. Nyaatuma kanaa on siidii siniin deemaa. Saamee mama. Ollaa kunis. Arroosoo hedduu kophee onaa dura baafattanii hayi ati gisee olla jedhanii si kabajan silaa kabajaan beektu. Arra innumaa fiddee irraan nana shaanaa manaa mana keessa feeta gisee meeqa si oomsine. Jaarsana. Laal. Of kabaji. Ati of kabaji. Of kabaji. Ati of kabaji siin jedhe. Nama Si guddaa yeroo nama ammaa areeda qabu jedhee si kabajee of ati kabaji. of kabaji si. Balbalti tun balbala kiyya tuni. Kee taatu kophee tana taatu seeraan hin keessu kopheen taatu nu fixxe obboleessoo nama namni asii qabu yoo mana kana irra kam jedha. Nuu nama islaamaatii mi'a. Haqa ollaan hedduu. Haqa ollaa hedduu eegeete haqa ollaa. Shaanaa affeelassaa naan jedhu. Asitti shaanaa affeerte gizbee obboleessa nuti manuma kanaa sirraa kireeffanne moo namarraa kireeffanne. Gaafa ati asitti ilaal foon bittee asitti affeertee jaartiin tiyya ulfa garaa qabdu itti ajeessitee mana balleessitee ulfi garaa keessaa ba'u ga'e waa siin hin jennan. Salaa laa salaa naanin salaa kabaje of kabaje. Of kabaje. Of kabaje. Si Of kabaje. Haqa ollaa ni eegee. Atuu nama guddaa. Guddina hin qabdu of kabaje. Of kabaje. Sai maal laataan jira. Wallahi. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nayyaa Sheekh. Hai. Ati beekta mana dheedan kuban qabu. Rakkoon tee maal ganama gisee baatu ganama baataa galgala gala. Waan nuti ollaa kana keessa waliin jiru. Ati kun akkama laalmee sheekh ati illee namni kophee tan olaa dura baaftu. Dhumne obboleessu ajaa kopheedhaaf bitu. Man la la shaanaa affeeru jira. Amma asummaan. Assalamu alaikum. Waalaikum Hai. salaam. Salaama illee hin qabnu. Salaamni gaa dhiirsunnaadha anaaf waajiba isaatiin si jalaa qabe silaa akka itti jiru salaamni si jalaa qabu. Nama nama guddaa. Namni kun nama guddaa namni kun Guddina dha. Guddina dha. Shaanaa maa affeettaa naan jedha waan fedhe nyaachuu hin danda'u. Gaafa jaartiin tiyya ulfa garaa qabdu narratti foon baktii affeelee gaafa inni ganda macheessu obsinuu dandeenya. Har'a inni nu danda'u. Obboleessu baktii sinjii laal siin kabaje. Mee kota sena. Laal. Seenaa kota qosheen seera seenee. Aseen naa kota. Aseen. Seera asiin ta'e amjaa gurbaa kanatti illee aaree taa'u. Anuu sitti aaree hin danda'u. Laal seera. Wanni jiru maali ni beektaa? Laal gurbaa kana yeroo hedduutti. Boo Yeroo ati laal dhagee. Namni kun nama sheekaatti bahee nagaa Dhagee siima manni kun ollaa kana nu cinqa. Halkan taatu ganama giseen gabbee giseen asii TV ilaalaa bulu kubbaa yoo laale waan hin fedhe yoo laale isa galcha hariirii mana kuttee naan jaa nama ollan na himi nama biran na hima. Kubbaa maal laata? Kubbaa. Gurbaa qabe. Kubbaa fakkaataa kubbaa. Haa gurbaa qabe. Sheekh siin nu gidduu jiraane asii jechaa ol seene malee gurbaa silaa akka isaa ol seenu deemu. Kubbaa laala jedha wanni kubbaa. Mee amma waan jiru maali? Maalirra wal geettanne waan maalirra wal geettanne? Jaarsi kun waan naan jedhu obbo balbala tana namni kun naaf olla. Namni kun asitti jireenya kana qofatti osoo hin taane baadiyyaatti illee daangaa na dhiba daariitti jalaa godaanee asitti gale. Na faana dhufe. Asitti illee balbaluma tana kophee dawulaatii duran kaa'anii na jalaa achisistii na jalaa achisitti wal qabu wal dhiiba qabu. Waan dhibii irratti waliin balbaluma tana na dhiiba. Abbaa manaatiin balbala garasiin naa baasi jedhee ni dadhabe. Isaaf jechi galuu dadhabe. Mee amma waan gootan, bismillah, abbaa dhiifama guddaa nama godhu. Kun mucaan ijoollee namarra guddaati jee na kabaju. Sallallahu alaihi wasallam. Amma waan nuti tolchinu, isin ollaadha. Ollee. Ollaa Rabbiin ni jabeessa. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam hedduu ollaa jabeessan. Yeroo waa'ee ollaa irraa sahaabotaaf himan, sahaabonni isaanii sila ollaa wal dhaalaa jedhanii raajifatan. Akka haaraan na dhaalaa. Ollaan sila wal dhaalaa jedhanii raajifatan jechuudha. Kanaaf ollaa gaarii walii ta'a. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo waa'ee fadlii sadarkaa ollaa yeroo dubbatan waa afur keessatti hammachiisanii dubbatan. Namni waa afur argate milkaa'ee jedhan. Ollaa gaarii, jaartii gaarii, yaabbii gaarii, mana bal'aa namni argate milkaa'ee jedhan. So isin ollaa gaarii walii taatanii milkaa'uun feetanii? Ni feena. Inni gaarii taanaan rakkoon qabu fagoon jiru. Dhaggeeffadha. Addunyaan tun xiqqoo hangam irra jiraatu. Hagatti ta'aniif wal jibbi. Xiqqoo ammaa dhiisnee biraa godhan. Ammoo akki itti ollaan gaarii waliif ta'u waan silaa ollaa isaarra barbaadu ofii isaatii ta'ee argamu. Isatu fidee kophee balbala fuusi kaa'ame. Ati fiddee kophee balbala isaa fuun kaa'e. Yani barsiista jechuudha. Waan silaa ati isarraa eegdu ofii keetii ta'ee argamu. Haala kanatti ollaa walii gaarii ta'a. Insha Allah Rabbiin ollaa gaarii akka isin taasisee boruu akiraa itti milkooftan, haqa ollaa guutuudhaan akka itti milkooftan biyya lafa jirra. Insha Allah. Wallahi sheekh ati amma naan jetteef malee dhugaatiin duraallee ollaa jiru. Garuu ammoo har'aan yeroo mara nin aara nin jirjira. Ammoo ollaa ollaaleetti ollaa dugdaa lafaa kani. Durbumaan hama siin jeesii moora. Walitti qaba. Masha Allah. Rabbi isin haa jaalatu. Masha Allah.